Har'as taanaan onnee kiyya keessa jirti. Ani maqaan koo FM jedhama. Bakki dhaloota koo godina Arsii keessa yeroo ta'u, maatiin koo ijoollummaa makootti mana barnootaatti na erganii barnoota koo haala seera qabeessaan barachuu ni gale. Haga kutaa 8ttiittis bakka dhaloota kootti ergan baradhee booda kutaa 8ffaa booddee barnoonni ganda keenya keessa waan hin jirreef hiriyoota koo waliin gara magaala biraatti godaaneen barachuu eegale. Maatiin koollee haalota hundumaa na barbaachisan yeroo sanatti akkan barbaadetti naaf guutani. Magaalaan deeme sana gaheen turtii yeroo gabaabaa keessatti intalli baay'ee bareeddu tokko naannoo ani galuuti baatee yeroo galtu barnoota isheellee yeroo hordoftu nan arge. Mucayyoo kana waliin yeroo hedduu karaarratti walitti dhufna. Haa ta'uutii garuu anis ishee waan hin beekneef isheenis anaa waan hin beekneef calluma jenneeti wal bira dabarra. Yeroo haalaan sirriitti na ilaaltu dafeen ija koo jalaa qabadha. Turtii booddees maqaa keenya otoo waliin bareedu nagaallee wal gaafachuu eegalle. Hiriyaa na waliin kireeffatee mana tokko keessa gallee waliin barannu tokkoonis mucaan kun kaadhimaa kootii jedheen isatti madhe. Innis guyyaa sanarraatii kaasee qoosaa fakkiisee mucaa kana akka kaadhimaa kootti fudhate. Yeroo karaarratti nu argu dhuftee waan naan dubbistuuf kaadhimaa kee jedhee akka qoosaa tokko natti fakkeessa. Haa ta'uutii garuu ani dhugaatti onneen koo yeroo duraatiif isheef boojjiameera. Waan sin dhibu haga kanaatti maqaa isheellee seeraan hin beeku. Halkan mana baankiyya guyyaa yaanni kiyya waama ishee qofa ta'e bareedinaa fi simboo isheetu halkan dhufee hirribaa na dammaqsa. Haa ta'uutii garuu otoon jaalala isheetiin takaalamee miira kana keessa jiru maatiin koo gara magaalaa biraatti jijjiiramuun anaanillee akka gara isaaniin deemu yeroo na gaafatan aaree guddaatiin barnoota koo addaan kuteen isaan biraan deeme. Guyyaan magaala jaalalleen koo keessa jirtu sana keessaan ba'u gadda guddaa akka namni nama jalaa du'eetti keessa kootti bo'aa boqonnaa dhabaa magaala sana dhiiseen deeme. Sin jaalladha jedheen jaalala koo isheetti ni manne. Waa'ee koof miira maalii akka qabdullee homaa waan tokkollee hin dhageenye. Haala kanaan dhiisee deemeen gara magaalaa biraatti maatiin kiyya erga bobba'anii booda anis barnoota dhiiseen dalagaa maatii kiyya deeggareen hojjechuun jalqabe. Turtii waggaa 4ffaafis magaala kana keessa ergan turee booda firoottan koo baadiyyaa dubbisuuf gara qe'ee dhaloota kootti ni male. Yeroo kanatti hiriyaa koo baay'ee wal jaallannu mana tokko keessa waliin kireeffannee kutaa 9ffaa waliin barannee wal arginee wantoota garaagaraa waliin taphachuu galle. Maarreegaa tapha gidduutti dargaggeessa waan taaneef jaalalleen keenyuu dubbiin jettu nu gidduutii hin dhibne. Yeroo kanatti ani hiriyaa kootiin jaalalleen kee ati jaallattu eenyuu jedheen yeroon isaan gaafadhu mucaa ani jaalladhe kaadhimaa kooti jedheen yeroon isa bira ture kan an itti madhe jaalallee isaa godhateen arge. Suuraa ishee heddumminaanis natti argisiise. Yeroo kanatti miira gara biraa keessa galuu dhiiseen erga yoomii jaalala ishee waliin jalqabdu jedheen yeroon isa gaafadhu akkuma ati magaala sana dhiistee deemteen kaadhimaa koon godhadhee baay'ee wal jaallannaa baay'ees waliif taanaa jechuun akka na inaafsuu tokkos barbaade. Kan kee jaalalleen kee eenyuu jechuun yeroo na gaafatu anaaf kan uumamte har'allee kunoo gadameessa haadha ishee keessaan baanee eenyu jedheen sittin argisiisaa jedheen deebiseefi. Otoo waliin teenyuu battala inni mobaayila isaa lafa kaa'ee gara alaa fincaaniif ba'u bilbila mucayyoon ijoollummaa jaalladhee keessaa fuudheen bilbila koo irratti barreeffadhe. Kanumaanis baadiyyaarraa gara magaalaa maatiin kiyya jiranitti deebi'een mucayyoo kanaaf nan bilbile. Eenyu akkan ta'e of barsiisuuf yeroo dheeraan ittiin fudhanne. Hiriyaa koorraa maqaa koollee barteetti. Akkuma ani ishee jaalladhaan ture lapheen ishee yeroo sanatti gama kiyya akka ta'ee fi yeroo ammaa kanammoo sababa ani biyya biraa waggaa dheeraa tureedhaaf miira kanaaf akkana dagatte mucayyoon kun hin himte. Yeroo dheeraas
bilbilaan guyyaadhaa gara guyyaatti erganaa sossisee booda akkan ishee jaalladhu illee nitti hime. Haa ta'uutii garuu mucaan kun yeroo ammaa kanatti jaalallee akka qabdu natti himte. Anis salphaatti abdii kutadheen ishee biraatiin deemne. Guyyaadhaa gara guyyaatti bilbileen wal beellamneellee qaamaan magaala isheen jiraattu deemeen wal arginee waliin haasofneerra. Ilaalcha gaarii naaf qabdi. Haa ta'uutii garuu afaanii baastee tole jettee jaalalli ishee na godhachuu hin dandeenye. Sababiin isaa moogaa akkuma dura isinitti hime hariyaa koo waliin jaalallee waan taateefi. Ani waa'ee ishee isatti himnaan akka ani ishee jaalladhe beeksifnaan magaala sanaatii deemuu koo hubatee mucayyoo akka na bareeddu kana kan isaa godhate. Haa ta'uutii garuu yeroo ammaa kanatti lamaan keenyuu ishee maddeen jiru. Ani biyyaan baan jira. Hariyaan koo kun immoo biyyumatti barnoota isaanitti fufee xumuruu ga'eera. Mucayyoo akkana bareeddu kana waliin haga har'aatti karaa toora sooshaal miidiyaa guyyaadhaa gara guyyaatti nan haasofsiisa. Hariyaa makoo kana waliin jirti. Ani garuu dura isaa waan hin jaalladheef har'allee waan tokko otoo hin hir'isiin onnee kiyya keessa waan jirtuuf sababa hiriyaa koo kanaatti waantan godhuu dhabeen jira. Mucaan kun yeroo ammaa jaalala isa waliin qaban daangaa wal nuffuu keessa wal galchaniiru. Anatti immoo baay'ee dhiyaachaa jirti. Akkana waliin haasoftu hiriyaan koo kun yookaan immoo jaalalli ishee hin beeku. Barnootarra yuunivarsiitii barachaa waan jiruuf yeroo rakkatetti waan tokko tokkoon anatu deeggara. Isa waliin illee baay'ee wal jaallanna. Obboloota koon olitti bakkan isaaf qaba. Haa ta'uutii garuu nama ani dursee jaalladhe anitti mannaan magaala sana keessaa ba'uu goobatee kan isaa waan godhateef har'allee keessa kiyya na guba. Jaalallee isaa kana kan koo godhachuu nan danda'a. Haa ta'uutii garuu isa miidhuun illee baay'ee natti ulfaate. Meeriyoonni koo yaada keessan naaf qooda. Ana obboleessa keessan FM biyya ambaarraa ulfaadhaa nagaatti galatooma. Biyya waan nufee godha naaf jiraadhu yookuun si waamu dafii naaf waan barbaacha keefan kakka gadiin teenya jirta fi jirtu kenna keenye. Yoo yaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftootaa qophii Oromiyaa 24 nagaaf jaalallii tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'uchaa yaadhaa xalayaa obboleessi keenyi biyya ambaarraa nuuf ergee isiniif dubbisee ni ta'a. Akkasin irraa barattaniif hubannoo cimaarraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Obboleessi keenyi ergaa kee kan nuuf qoduu keetiif guddaa galatoon isin jenna. Egaan kabajamtootaaf hordoftootaa qophii Oromiyaa 24 seenaan kun dhuguma otoo seenaa keessan ta'ee yookiin immoo haala kanaatiin otoo isin mudatee maal murteeffatu? Dubbiin dubbii jaalalaati. Wanta ta'uuf deemu kana miira keenyatu barbaada. Miirri immoo haala salphaatiin yaadaa fi qalbii sammuu keenyaa to'achuu ni danda'a. Obboleessi keenyi kun hiriyaa isaa waan jaallatuuf jaalallee kana dhiisuuf moo mucayyoo akkam bareeddu kana waan jaallatuuf hiriyaa isaa dhiisu tokko dhiisuun dirqama. Garuu immoo isa kam akka dhiisu isattis hiriyummaan hiriyaa isaa safuutti ta'ee isa sodaachisaa jira. Garuu immoo jaalala mee akkamaa godhu jettu? Yaada keessan obboleessa keenyaaf qoodaa jechaa qophiin isaatii kanaaf isiniif qabadheen dhiyaadhellee kana fakkaatti. Haga yoonaatti waan na dhaggeeffachaa turtaniitiif guddaa galatoomaa jechaa laayikii fi sheer gochuun illee akkana deeggartan kabajaan isiniin gaafadha. Akkanumallee namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufu. Kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuuf bashannansiisuu danda'u isiniif qabattee waan dhiyaattuuf sabiskiraayib gochuun maatii keenya argatatanii booddee xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuuf bashannansiisu danda'u qabaattan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa duwwaa 937386564 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiis Tashoomeeti. Seenaa gara biraatiin galgala hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii. Biyyaa waan nufee godha naaf jiraadhu yookuun si waamu dafii naaf waan barbaacha keefan takka.